Falmiitu jira. Falmiirra jirta. Mana murtii wal geessaa, jaarsa biyyaan haa ta'u, falmiirra jirtu, garuu falmii isa dhumaarra jirta, lapheen kee baay'ee si madaa'eera. Anamoo ana mitiin keessa bayiitii lafa jirtu tokko lama ka'ee dhaabadhu xumuru sin hibba kottaa gara koo. Gaafa 25ti qaxaroon san. Ishi. Birrii wayii nama narraa qaba. Ishi. Birrii wayii fuudheetanii birriin sun dhalee natti baay'atee yaaddoo keessan jira. Ishi. Amma kana bakka qaxaruma kootti ergichi. Ergicha nama keessan. Waaqayyo jidduu naa gala. Okay. Abbaa dhimmaa wajjin malee qaamni biraan gidduu hin galle. Hin galle. Abbaa dhimmaa wajjin. Abbaa dhimmaa wajjin jaarsoliin biraas jidduu galaniiru. Ahaa, jaarsoliin gidduu galaniiru. Isuman jedhe kaanisoo. Yes. Harka ol kaasaa. Ameen. Dhala isaa wajjin biyyaan sammamtaa tilmaaman natti. 130 ta'e. 130,000 ta'e. Kan biraa iyyuu jira, gara 200,000 ta'a walitti. Gara 200,000 ta'a. Hin ta'a. Hin danda'u Yesuus. Woo! Dhibbaa dhibba danda'a. Ameen. Ameen. Danda'a. Warra amantan immoo ameen jedhaa fayyaas. Ameen. Harkatti qaba abbaa kanatti raajii dubbadhaa, hin danda'ama jedhaani. Hin danda'ama. Uffee. Koo dhaqi biiroo koo baniiti, birri callaa jira intinaa koorra fuulbeettii koorra. Yesuus. Waaqayyo gaafa Yaaqoobiin eebbisuu barbaadu mana Laabaan keessa hoolaa buburreen hin jirtu turte. Horiin akkasiis hin jirtu turte. Hin jirtu. Waaqayyo garuu ogummaa kenneef. Waaqayyo akkanaan jedhe, ogummaan sii kenna. Ameen. Hubannaan sii kenna. Ameen. Karaa ati hin beekne sirraa kaffala. Ameen. Uffee uffee uffee. Waaqayyo akkasuma naan jedhe. Ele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 . Isinis galateeffadhaa. Say! Jabaadha. Waan isaan beeku Waaqayyo kanaan jedhe, ogummaan sii kenna. Ameen. Hubannaan sii kenna. Ameen. Jalaan si baasa. Ameen. Irraan aanta. Ameen. Garagaltee akka tilaattuun godha. Ameen. Kun bara yartuu gidduutti taa'e Waaqayyo. Ameen. Harkatti qabaate dubbiin galagaleera dhaane. Dubbiin galagalee. Jira, dubbiin galagaleera dhaane. Dubbiin galagalee. Irraa xumurameera dhaane. Irraa xumurameera. Fidi gara koo. Arfasaa fidde miti. Uffee. Uffee Yesuus. Kun amma biyaansi meeqa ta'a tootaalee birrii keessanii? Gara 200 ta'a. Gara 200 ta'a. Kanaan immoo 10,000,000 fudhama. 10,000,000 fudhattu. Amantaniittu. Galateeffadhaaf oduu gammaddaa. Hallelujah. Waaqayyo akkanaan gadi harka harkan garagalcha jedhe Waaqayyo. Ameen. Harka kee harkan garagalcha. Qooda liqeeffachuu liqeessuuf. Qooda fudhachuu kennuuf nan garagalcha. Ameen. Kana gochuuf immoo ogummaa mul'ata haaraan sii laata. Ameen. Hubannaan sii kenna. Ameen. Hin jalqabda. Ameen. Hin xumurta. Ameen. Nama kabajamu si godha jedhe Waaqayyo. Ameen. Hulaa eebbaa baneera. Ameen. Eebba lafaaf waaqarraa keessa kaa'eera. Ameen. Kun baduu danda'a. Ameen. Dhumuu danda'a. Ameen. Waan hin dhumneef eebban dabarre Ameen. ayyaana kakuu haaraa wajjin sin badhaaseera. Ameen. Maqaa Yesuusiin fudhadhaa dhaqaa. Milkaa galateeffadhaa warri gammaddan. Mee warri gammadaa jirtan of kaleen milkaa'a jedhaa yaa. Of kaleen milkaa. Mikichuma kana jedha, of kaleen milkaa'a jedhaa yaa. Of kaleen milkaa. Iyyii maraadhu malee biraan hafiin laati mana kana booddee. Ameen. Amma akka isiniin jedhe Waaqayyo yeroo kooti. Ameen. Kanuma isinii dhaga'e. Ameen. Amma yeroo kooti. Ameen. 2017 miti, 16. Ameen. Amma yeroo kooti. Ameen. Kana mana gaaf kanatti aansee waan lama bichaadha kan wal qabatee jiru. Amma yeroo kooti. Ameen. Warra amantan siniif haa ta'u Yesuus. Ameen. Amma yeroo kooti. Ameen. Murteessaa murteesseera. Ameen. Xumuraa xumureera. Ameen. Akka foonitti kan waan beeknu karaa kamiin iyyuu amma yeroo Waaqayyooti. Ameen. Amma yeroo Waaqayyooti. Ameen. Yeroo gabaabduu gabaabduu gidduutti makiinaa keessa fidanis dhaabdanii Ameen. mana mataa keessanii keessa mataa mana biraatti dabalatanii Ameen. warri gammadan ameen jedhaa iyyaas. Ameen. Mana mataa keessanii gara mataa keessanii kan barfa dabaltanii Ameen. bara gabaabduu gidduutti ta'a. Ameen. Barri kun garuu bara keessan. Ameen. Harkumatti qabaa, dhalateera jedhaanii. Ameen. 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 Dhalachuu kanaan waan dhalchiisu qaba jedhe Waaqayyo. Ameen. Waan dhalchiisu qaba. Ameen. Yeroo kootu ga'e. Ameen. Amma yeroo koo jedhe Waaqayyo. Ameen. Amma yeroo keessan. Ameen. Lama ta'an irraa fudhadhaa. Dhiiga Kiristoosiin harka isaa qabeeti. Maqaa Yesuusiin. Ameen. Harka keessan galeera. Ameen. Dhaqaa galateeffadhaati. Ameen. Murteessaa eegalaa murtaa'eera. Kun nagaan siif haa ta'u. Eenyu maqaan kee? Qananiin jedhama. Eessaa dhufte Qanani? Wanti dubbatame raawwatamuu hin hafu, raawwatamuu hin hafu, raawwatamuu hin hafu. Biqilli biqilees ija malee hin hafu, ija malee hin hafu, ija malee hin hafu. Kakuu jira fuula koo dura, biyya dhaala koo arguufan jira. Kakuu jira fuula koo dura, biyya dhaala koo arguufan jira. Waaqayyo si sossobe otoo hin ta'in si kaawwate. Ameen. Si sossobe otoo hin ta'in sin kaawwadhe. Ameen. Jedhime na kaawwate naa kaa'e jedhe. Na kaawwate naaf kaa'e. Malee jedhi. Malee. Nan sossobne jedhe. Nan sossobne. Akkasitti yaadda waan ta'eef, akkatti himatta waan ta'eef Waaqayyotti. Na sossobde na fiddeetta Waaqayyoon. Waaqayyo garuu akkanaan gade boleettii kanaan siin kaa'e siin kaawwadhe. Ameen. Bara namatti dukkanaa'e naa ifa akkati jettuuf. Ameen. Bara harka koo irra hin jiru namni jedhu immoo jira jettee akkati dhugaa baatuuf. Ameen. Bara namni bakka Waaqayyo hin jiru jedhee jira jettee akkati dhugaa baatuuf. Ameen. Sin kaawwadhe kanaaf jedhe Waaqayyo. Ameen. Bara namni naan taane jedhu naa ta'eera. Ameen. Bara namni dukkanaa'e jedhu naa ifeera. Ameen. Jettee dhugaa baata kana booddee. Ameen. Namni baay'een komii keessa galata garuu galata eegalta. Ameen. Galata eegaltaan jedhe. Ameen. Jedhime na harkaan bu'u kana booddee. Na harkaan bu'u kana booddee. Naman ta'a. Eeyyee. Waan si salachee, waan si hangashee sammuu kee ol ta'e. Eeyyee. Waaqayyo akkanaan jedhe dhimma tokko mana keen seena. Ameen. Dhimma mana kee seenuuf qaba. Ameen. Dhimma itti mana keetti na waamteefis qabda. Ameen. Waan affeertu qabda Waaqayyo yeroo hundumaa waan affeertu Eeyyee. qabda. Hin waamta yeroo hundumaa. Eeyyee. Dhimma tokko jira. Eeyyee. Sirra bubbuleedha. Eeyyee. Yoo xinnaate waggaa 2 3 ta'ee jira. Eeyyee. Isa dhugaati. Eeyyee dhugaadha. Dhugaan siin jedha. Dhugaadha. Waggaa 2 3 fixeera. Dhimma Eeyyee. tokkoof waamta Waaqayyoon. Eeyyee. Kottu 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 Ameen. jetta. Ameen. Waaqayyo kedhe siin kaa'e. Ameen. Ol siin kaawwadhes. Ameen. Ol siin kaa'es. Ameen. Amma gaaffii mana kee nan deebisa. Ameen. Yoom jettee eegaa jirta akka dingataa taane Waaqayyo. Ameen. Warra mata si'iifaata. Ameen. Jedhe gaa misiraachoon dhagaa'e. Misiraachoon dhagaa. Dabalammas. Misiraachoon dhagaa. Siifis mana keenis jedhe gooftaan. Ameen. Waan an qabee jira. Ameen. Waan an lafa kaa'ee jira. Ameen. Dadhabamaan sun danda'ameera. Ameen. Harka ulfaattu. Ila akka ajaa'ibaatti harka ulfaattu. Ameen. Wanti faayilli du'eera fakkaatu deebi'ee ka'a. Uy, Ameen. Faayila du'ee jira waan ta'eedhaaf. Dhugaan siin jedha faayila du'ee jira. Faayila hojii ala ta'ee ta'e tokko jira. Waa'ee waan sanaa gaafa yaaddu laphee kee yeroo hundumaa si dhiiga si bu'a. Dhugaadha. Dhugaa moo dhugaa miti? Dhugaadha. Ashagamee iddoo taa'e hin ba'a. Eeyyee. Hin ba'an jedhe. Ameen. Wanta ashagamee taa'ee jira. Ameen. Dhugaan siin jedha Waaqayyo waan isaan beeku dookimentiin tokko iddoo galu qaba. Ameen. Faayila hojii ta'e iddoo gala. Ameen. Hojiirra oola. Ameen. Yeroo gabaabduu gidduutti kaampaanii guddaa keessa gala. Ameen. Warra mata si'iifaata. Ameen. Hidhata kaampaanii wajjin wal qabate keessa gala wantichi. Kan kee haa ta'u kan eenyu akka ta'e hin beeku. Waaqayyo akkanaa jedhe xumureera. Ameen. Xumureera. Ameen. Xumureera. Ameen. Irrattis barreessitanii, irrattis kadhattanii, irrattis amantii dubbattanii, Eeyyee. irratti dibatas dibdee. Eeyyee. Dide mitiire? Amma akka dibanni waaqa dhufeera. Ameen. Dhuguma siin jedha. Dhugaama dhugaa miti. Kadhatte irratti, Eeyyee. barreessite irratti, Dhugaadha. dibata dibde irratti. Dhugaadha. Waan baay'ee goote waan raajonni Eeyyee. godhaa jedhan. Eeyyee. Garuu hin dide. Waaqayyo akkanaan jedhe isa miilanaa yeroo gabaabduutti Ameen. misiraachoo dhageessu. Ameen. Ergaa guyyaa warra amantan misiraachoo dhagaa. Ameen. Dhugaan siin jedha yeroo gabaabduu gidduutti waan yeroo gabaabduu waan xinnoo wayii tokkotti harkaanfattu Ameen. si haa ta'u isa wanta amma faayilli jiru kun dhaqee hojii keessa gala. Ameen. Itti aansee garuu NGO guddaa wajjin wal quunnama. Ameen. Eenyu akka ta'e hin beeku mana kee keessa akka addaatti Ameen. birrii Itoophiyaa gara birrii biraatti Ameen. kaffalamee. Ameen. Beyyesuusim jijjiirameera. Ameen. Beyyesuusim jijjiirameera. Ameen. Waan irratti waamtu sun immoo dhumeera yeroo. Ameen. Hin xumurtaa Ameen. galataaf dhufte. Ameen. Rarra'ee wanti karaa hafes immoo xumura argateera. Ameen. Jedhame xumurameera. Xumurameera. Rarra'ee wanti karaa hafes jira xumurameera. Ameen. Ameen. Har'a birrii Itoophiyaa nyaattu mitiire? Eeyyee. Nyaattu mitiire? Ee. Jijjiiramee garuu doolaaratti jijjiiramee as deebi'ee birrii Itoophiyaatti jijjiiramee harka keessan gala. Ameen. Namaaf kan hin danda'amne eenyuuf danda'ama? Waaqayyoof hin danda'ama. Ta'eera. Ameen. Harka kee galeera. Ameen. Galataaf dhaabadhu. Ameen. Ameen. Hin dukkanaa'u kana booddee. Ameen. Ifeera. Ameen. Yeroo galte abbaa manaa keetti misiraachotti himi. Ameen. Ta'eera inni sun jedhiini. Ameen. Faayilicha immoo gadi baasee irratti galateeffadhu galgala kana. Ameen. Galateeffadhaaf warri gammatan illee guddaan Yesuus ilma Waaqayyooti. Dhukkubte baay'een gammadaa maatsanii keetu baay'ee si rakkisa dhukkuba qaba. Baay'ee. የመጨረሻ obsa si dhowwata si nyaata. Gaafan akkatti dubbadhu na of galchaatii baay'ee si rakkisa. Si dhiisaa sitti deebi'aas addaan cita hin deebi'a. Kanaa garas baay'een dubbadhuun gaa. Betelee wanta ofirratti gootu dhabde fala yeroo faltu falti sun immoo baay'ee waan hubuuf waan jechaa wallaaltee jirta lafa jirtu ka'ee dhaabadhu gooftaan si jaallata. Yoomii kaasee? Tureera waggaa 3 yoo ta'u. Waggaa 3. Mana yaalaa hin deemne? Deemeera. Maal jedha manni yaalaa? Omtuun jiru naan jedhan ultrasound ka'eera. Siin garuu si dhukkuba. Na dhukkuba baay'ee na nyaatan. Si nyaata bifa nyaataa qaba. Asin ganni bila waraana harka. Harka ol kaasime. Araarraa ta'uuf. Araara. Maalis qabaata? Araara. Paartiin qaama ishee gar tokko akka citudha. Seexanni kan murteessee jiru. Bakka namaa gad. Dhuguman isin hin jedhaa. Akka amma haasoftus miti. Baay'ee ulfaata baay'ee ulfaata isa dhugaati. Mana kee hin galin dhukkubni akkasii. Ulaaraa baagaatii abaabaas. Araara. Yesuus irratti waaminaan jette. Kan isin cubbuu isaanii dhiistaniif iyyuu hin dhiifamaa jette. Ani immoo har'a mirga abbaa isa dhaabatee jiru ilma kee Yesuusin araara isin kadhadha. Ilma kee Yesuusin amanadhee araara isin gaafadha. Araara godhiif. Araara godhiif isa dhumaa egaa amma waatti dhufa. Dhangala'uu dhiigicha qaraanii irraan ba'e. Yesuus Kiristoos. Yesuus Kiristoos. Hiid. Yaa'e keessa. Fuudhumna guddaan goge keessa. Yaa'e keessa በኢየሱስ ክርስቶስ ስም araarri sii ta'eera. Ulfina argadhu mootii bara bara. Yaa'e kalamaa keessa በኢየሱስ ክርስቶስ ስም cufamee inni ture hin banama sumarraa kaasee ol. Kottu gara koo. Waggaa meeqa ta'a biyaansi mulu? Tureera gara waggaa 3. Ultrasound ka'uun koo gara waggaa 3 guuteera. Ultrasound kun kee waggaa 3 guuteera. Ishee. Wanti akka maatsanii kee irratti akka hurrii wayii jira kiniinii kanaan hin badanaan jedhan. Akka hurrii wayii jiraadhaan. Sidhumaa dhummaan kee irra kaa'i. በኢየሱስ qilleensa waaqa darbe keessa raawwatee si keessa gogsee maqaa Yesuusiin ka gogu abboomeera galataaf deebi. Afur qulqulluu akkanaan jedhe isa miidha maal arga beekta fura keessatti qulfii deebi'ee haareffamuun arga. Yookaan qulfii irraa deebi'ee warshaa qulfii keessatti koppi ta'uun arga. Waaqni waan isaan beeku. Waan si harkaa fudhatame fakkaatu waan banaa fakkaate cufaa ta'e amma irra deebi'een sii banee Waaqayyo. Ameen. Mee warri gammatan ameen jedhaa Iyyaas. Ameen. Utuu banamee jiru fakkaatu cufaa kan ta'e Waaqayyo akkanaan jedhe amma dubbadheera sagalee. Ameen. Akka ajaa'ibaatti sirratti bana deebisee. Ameen. Garuu Waaqayyo akkas naan jedhe banaa fakkaata cufaa ta'eera. Utuu ilaaltu banaa banaa jettee beekta. Garuu banichi nama deemsisaan jiru. Karaa ta'aan jiru. Akka kaleessa eengadda ta'aan jiru. Waaqayyo akkanaan jedhe isa miilana dubbadheera. Ameen. Saffisa miilla kee fuudha. Ameen. Banaa fakkaate deemsa immoo sin dhowwatedha Waaqayyo. Banaa fakkaata garuu deemuu hin dandeenye dhugaadha. Banaadha jira garuu irra deemuu hin dandeenye. Baatee galtee irra dhaqxee hojjettee milkaa'uu hin dandeenye. Cufameera cufameera hin jenne. Banaa immoo banaa dhagettee deemtee hiikkattee hin gammanne Waaqayyooti. Dhugaama dhugaa miti. Waaqayyo akkanaan jedhe saffisaan. Ameen. Miilla kee ni hiika. Ameen. Gara isaan beeku biyya isaan beeku faana fudhattadha Waaqayyo. Ameen. Faana si fudhachiisa. Ameen. Argeen dhabe naan jettee gara kootti boosse. Argitee dhabdee Waaqayyo. Ameen. Mee warri gammadan ameen jedhaa Iyyaas. Ameen. Dhugaadha akka mucaa abbaatti boo'utti Waaqayyoon akkas jettu. Maaf na agarsiistee kaatee na harkaa fudhatte. Bantee kaatee maa cufte. Jira jedhee ka'ee booddee maafan dhabe. Yoo yakke araara naan gootu amma gatutu geessette waan sana. Dhugaama dhugaa miti. Hiiki miilla koo kan itti Waaqayyo. Siniika. Ameen. Banaan sun kanuma keeti. Ameen. Atattamaan dookimentii du'e lafaan sii kaasa Waaqayyo. Ameen. Jireenya si galaa du'e sii kaasa. Ameen. Waan kaleessi eengadda hariiroo hojii hafuura kee foon keef ture har'a lafa bu'ee jiru lafaan sii kaasa gooftaa. Ameen. Jedhame lafaan kaasa jedha. Lafaan kaasa. Dabala ammas. Lafaan kaasa. Kana booddee jedha. Kana booddee. Isa durii caala. Isa durii caalaa. Nan fiiga jedha. Nan fiiga. Dhugaan isiniin jedha. Hallelujah. Ila dhugaan isiniin jedha. Har'a iddoo kanan jira jettu. Ji'a 2 booddee immoo iddoo akkasiin jira jettu. Kana booddee busy. Amen. Warra mata simadhaa dhiiga garaadha. Amen. Sii banee sittin cufadhe Waaqayyooti. Obsa keessa ilaaluuf. Dabaluuf guddina kee waan antee sadarkaa kee dabaluu waan antee fedhe Waaqayyo si ilaaluufan kana godhe. Amma akkanaan jedhe Waaqayyo waan waggaa 2f tsat si galaa jedhe si gadhifachiiseera. Amen. Akka borofaatti miilla kee hiika. Amen. Inqisiqqaasee jalqabarraa qabee waa eegisaniif. Amen. Wuu! Warri gammatan ameen jedhaa Iyyaas. Keessaa alaa gamaa gamasii inqisiqqaasee jalqaba dhugaadha. Ameen. Silkiin immoo jalqaba Ameen. qaamatti dhufa waa hojjettu unka wayii guuttu xumurameera. Amen. Mee ofirratti raajaa miillan fageeffadha jedha. Miillan fageeffadha. Dabala ammas. Miillan fageeffadha. Hin naanna'u jedha. Hin naanna'u. Qaxxaamureen deema jedha. Qaxxaamureen deema. Ajaa'ibaatti. Hallelujah. Waan isaan beeku la dhugaa ba'umsaaf kan ta'u biyya baay'ee gaafa dhaqxan kana godha ishii borii isin gargaara waan ta'eef. Biyya dhaqxan hundumatti alaabaa biyyichaa fidaa koottaa. Bitaas haa ta'u kennaa isiniif haa kennu. Alaabaa biyya kamiin dhiisinaa. Haa ta'us. Biyya kam gaafa seentan waanan jedheef qaba. Haa ta'u. Guyyaa har'aa qabdanii amma umuriin keessa lafarra jirutti dhugaa ba'umsa isin gargaara. Biyya dhaqxan hundumaa Keeniyaa dhaqaa, Awurooppaa dhaqaa, eessa dhaqaa funaanaa koottaa. Milikkitaaf sii ta'a. Galataaf immoo sinan eega. Banameera. Asumaan galateeffadhu, asumaan saba tajaajiltu raawwatameera. Galateeffadhaaf warri gammatan illee guddaadha. Tumee gara kooti. Ati. Kooti biraan hafiin abbaa mana taanaan iyyi malee biraan hafiin. Baga gammadde. Ameen. Hin amantaa? Ee. Waaqayyo guyyaa fidee hin jettaa? Ee. Waaqayyo akkanaan jedhe isa hawwite isa yaadde Ameen. na ilaali gara koo isa hawwite Ameen. isa yaadde Ameen. isa amma ammaatti utuu dheebottu har'a geesse Yesuus. otoo hin hojjetiin Ameen. hojjettee immoo otoo hin milkaa'iin Ameen. hin dabartu Waaqayyo. Ameen. Ameen. Waan isaan beeku mul'ata hojii guddaa wayii qabda. Ameen. Siidhoon immoo amma ammaatti wantichi. Dhugaadha. Dhugaa moo dhugaa miti? Dhugaadha. Mul'ata hojii wayii tokko qabda. Dhugaadha. Utuu wanticha hojjette akka milkooftu beekta. Dhugaadha. Garuu karaatti baatu wallaalta. Dhugaadha. Mul'ata moo hojii wayii tokko qabda. Dhugaadha. Si keessa bubbuluusa turee bubbuleera. Dhugaadha. Karaa dhabdee. Dhugaadha. Horii machiin si ga'u dhabdee. Dhugaadha. Akka nama garaatti baatu miidhatta yeroo hundumaa. Dhugaadha. Waaqayyo akkanaan gad isuma hojjetta. Ameen. Isumatti milkoofta. Ameen. Ila hin bashabbashta dhugaa Waaqayyo. Ameen. Jette jette si dide miti ree. Dhugaadha. Sin didu amma. Ameen. Bamanaadhaa sin. Maal hojjetta soo? Abbaa seeraa. Abbaa seeraati. Waaqayyo mana kee bara fideera. Ameen. Dhugaan isiniin jedha. Ila isheen yeroo hundumaa sammuutti waan baattu qabdi. Waan mul'ata hojii sammuu isheetti baattee jirtu qabdi. Isa dhugaadha. Dhugaadha. Yeroo dheeraa baatte sammuu keetti immoo. Dhugaadha. Yoo raftes, yoo teesses, Dhugaadha. yoo waa'ee hojii dubbatames sanuma sammuun keetti fagee jiran. Dhugaadha. Waggaa 5 hojjedhee hojii mootummaan barbaan dhuunfaarra kolleejjiin hojjedhe ture. Eshi. Isa dhiise. Eshi. Waggaa 6 guutuu nigdii man barbaada. Nigdii barbaadda. Dhugaadha. Taa'ama jirta moo? Ee. Yaadama jirta. Ee. Amma hin bashabbashta gaa. Ameen. An dubartiin kun harki ishee birrii. Ameen. Manni ishee birrii. Ameen. Ta'in arga fuuldura. Ameen. As qabaa harka mirgaa. Humna Ameen. maqaa Yesuusiin waan ati yaadatte si milkeesseera milkaa'e. Milkaa'i maqaa Yesuusiin. Ameen. Ameen. Jedhame ittan milkaa'a jedhe. Ittan milkaa'a. Qophaa'eera jedhe. Qophaa'eera. Hin amantaa? Dhugaadha? Dhugaa. Xumurameera. Ameen. Jedhame xumurameera. Xumurameera. Asuma iddoo biraa galuu barbaadda ree? Ani Finfinnee magal godhe walumaa gadee naanna'aa jira. Eshi. Kaayyoon koo Finfinnee jedhama. Finfinnee makaayyoo? Akkasu ta'a. Ameen. Sababa ka'a. Ameen. Sababichi immoo karaa sii ta'a. Ameen. Guddina keef karaa ta'a. Ameen. Akkuma amma na qabdeetti na qabisiin jira Waaqayyooti. Ameen. Nan gadhiisii. Ameen. Dhugaa sin gadhiisii. Ameen. Isan sii qabe immoo gareen sii gadhiise jira Waaqayyooti. Ameen. Isan sii qabee jiru. Isan sii qopheesse. Ameen. Siin gadhiisa. Ameen. Eebbi keessan inni guddaan garuu mul'atichi gadi ba'a. Hin dho'a. Ameen. Kophaa keen hojjettu. Ameen. Nama 2 3 dabalatta. Ameen. Miindaa kaffalta. Ameen. Har'an fakkaatu boriin taamaan na dhibena. Ameen. Ila miindaan kaffalta. Ameen. Manni keessan abjuu ta'a. Ameen. Gadhiifameera. Ameen. Bara 2017 Ameen. nagaan achi si kaaseera. Ameen. Nagaa kee fayyaa kee. Ameen. Xalayyaa kabajaa wajjinii. Ameen. Miindaa ol ka'aa wajjinii. Ameen. Faana kee achii baaseera. Ameen. Galateeffadhaa fi xumurameera.